Hojjetanii waan hojjetan akka hin kaawwanne kan godhu haa gubatu. Nagaan isaanii akka nagaatti hin jiraanne, gaa'illi isaanii nagaan kan taane kan abaaru haa gubatu. Hojjetanii abaaramoo, hojjetanii eebbifamoo akka isaan taane abaaramaa, harki isaanii duwwaa, fiiganii duwwaa, amaanii duwwaa harkaa kan godhu maqaa Yesuusiin addunyaa dukkanaa keessa abaareera. Bayyesuus sim abaareera. Dhukkuba itti naqee kan rakkisu, yaaddoo itti naqee kan rakkisu, amala cubbuu, amala foonii dhiigaa keessa kan deddeebisu, addunyaa fooniif dhiigaa keessa, addunyaa dukkanaa keessa kan dhiphisu kutee, maqaa ilma Waaqayyo Yesuusiin kutee, humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin kuteera. Balbala hiyyummaa bantee kan rakkiftu, balbala dhukkubaa bantee kan rakkiftu, balbala qorumsaa bantee kan rakkiftu, maqaa Yesuus Kiristoosiin bayi, bayi, fayyaa namaa keessaa bayi, dhiiga namaa keessaa dhukkubni bayi. Balbala du'aa bante, balbala kisaaraa kan bante, balbala dhukkubaa kan bante, balbala afuratti dadhabuu kan bante, Yesuus, Yesuus. Deemirraa dhanna isaa guutummaa keessaa gubadhu keessaa ficha fidi. Waaqayyo footoo isaa maqaa isaa keessaan irraan diiganaan jedheera. Saat. Maqaa kee, jireenya keetii nama biraatti fayyadamaa jira. Akkamitti akka fayyadaman addunyaa dukkanaa keessaa afur qulqulluu taasaadha. Carraa isaatti fayyadamu, maqaa isaatti fayyadamu. Kan biraani haalli isaa hundumtuu bu'aa bahee akka ta'u, jireenyi isaa gara fuulduraatti akka jabaanne. Amma xinnootti Waaqa carraa sii kenne, obboleessa ko. Carraa bareedaa sii kenne. Har'aa booddee garuu naan jedha Waaqayyo. Diina si duukaa tiratu cabseera naan jedha Waaqayyo. Diigeera jedhii naan jedha gooftaan. Tokko. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin diigameera. Ameen. Addunyaa dukkanaa keessaa kan si abaaruun argaanii, gooftaa Yesuus Kiristoos har'aa kaasee harki si abaaru kuni sin danda'u sin jedha. Ameen. Sin danda'u. Ameen. Yeroo ati walitti qabattee kaatu waan ta'een sarkaa furee sarkaa diigu, sarkaa diiguudha. Yeroo sadii ol seexanni akkatti sii mormeera. Bakka abdii kee hamma nyaatutti si geesseexanni maqaa Waaqayyootiif jirtaati. Jajjabina isaatiif jirta. Gooftaan akkatti natti himanaan. Yeroo sadii yaadatta? Xiggiirraan keessee waan hundumaa, xiggiirraan keessee sira keessaa seexanni. Xiggii waan hundumaa achiin karatti darbee itti gaafa kaatu block sarkaa godha yeroo baay'ee. Waaqayyo akkas biraa deebisuun amantaa kana. Harki gara Waaqayyotti bal'ifata. Yaadinaan. Ameen. Yeroo sadiidha. Marsaa sadii. Waggaa 3 gidduutti miti. Waggaa garaa garaa, waggaa dhedheeraa dhedheerate. Na maallaqadha. Wanta walitti qabattudha. Isa booddee baakiidha bakka. Achi dafqitee dhiibdee achiin geessee kaatee namni kan biraan sarkaa deeffata. Waan biraan sarkaa deebi'ee sarkaa babbada deebi'e. Waggaa meeqa asirra ture kun? Waggaa meeqa kaatee yaadatta kana? Biyyaansi bara 2009 irra jammare hin jiru. 2009 irraa kaasee. Nama nan argadha. Har'a bareeda argadhee yoon oolee maallaquma birrii keessatti hin jiru borgana. Hin jiru. Kan biraan immoo xiggiidhaan keessee kaateeti. Akka jechuun walitti qabattee faa kaatee sarkaa diigama fa'i. Isa guyyaa guyyaa iyyuu miti. Karoorumaa yoo baasnaan karooruma san gaafa irra gahee giseen jedhu hin bada. Hin bada, deebi'ee Suruma bada. Suruma bada. Walitti qabdee Akka walitti qabachuu hin dandeenyetti. Qullofeera sirraa. Ameen. Abaasicha sirraa cufeera. Ameen. Baasii hamaa sirraa cufeera. Ameen. Karoora kee kan bittimmeessu cufeera. Ameen. Bayyeesus. Ameen. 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 Bayyeesus. Ameen. Fidi birrii harka jiru. Birrii 10 haa ta'u, 100 yoo ta'u fidi harka jiru, kan harka jiru. Siin kadhadha. Har'aa kaasee naan jedha Waaqayyo. Nama kanarraa baneera naan jedha gooftaan. Ameen. Irraa baneera. Ameen. Deebi'ee sin boosisu. Ameen. Humni kee gadi hin nyaatu. Ameen. Boquu kee ol qaba naan jedha Waaqayyo. Ameen. Kana booddeedha Waaqayyo. Kiyyoo seexanni sii kaa'ame, kiyyoo seexanni sii kaa'ame hunduma isaayyuu si dabarsee tanan, Ameen. jireenya kee toora gashee tanan, Ameen. baroota ammati dudhamaate irra caala kana booddee wanta ati hojjettu akka wal sii qixxaatuuf Ameen. sadarkaa keen geeddaradha Waaqayyo. Ameen. Nan geeddara. Ameen. Abaarsi cufameera. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. 2009 kaatee tun isaa akka sarkaa ta'e isa kaasee kan siin morme guutummaa isaa Waaqayyo afuricha adabeera. Ameen. Maal? Humna haaraa sii kadhadha. Ayyaana haaraan sii kadhadha. Akkas dubbadhu, si'a tokko afuuraan dubbatta. Inni naa mormu Inni naa mormu har'aa kaasee har'aa kaasee narratti hin hojjetu. narratti hin hojjetu. Mana koo irratti, Mana koo irratti, hojii koo irratti, hojii koo irratti, hafuura koo irratti hafuura koo irratti hin hojjetu. hin hojjetu. Isa seexanni ittiin si rakkisu sana sadansaa sirraa cufeetu isa sii banamu sii bana Waaqayyo. Tokko gooftaan maal naa kadhunaan jedha? Nagaa gaa'ela kee naa kadhunaan jedha. Ameen. Isa sii kadhadhu. Naa kadhu. Ishi. Lammaffaan faayinaansii kee sii kadhadha. Dhimma faayinaansii kee sii kadhadha. Inni sadaffaan immoo dhimma spiritual kee sii kadhadha. Maqaa Waaqayyo Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon. Qulfiidha inni kun. Nama kanarraa banamee yeroo dhiyootti jijjiiramni guddaa akka ta'uuf kadhadheera. Ameen. Kan isa oruuf isa ari'atu jireenya isaarraa diigeera. Ameen. Saat በኢየሱስ ስም hafuurri kee haareffameera. Ameen. Bakka qaama fudhu galiiti. Kun sadan xumurameera, deebinee wal agarra. Ciao. Galateeffannoo Yesuusiif. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kan keessa nagaan ta'eera. Kan dhukkubsattan fayyaa! Fayyaa! Madaarraa fayyaa! Dhiitorraa fayyaa! Onneerraa fayyaa! Maqaa Yesuusiin fayyinni isinii ta'eera. Noora sinaa eebbisu Waaqayyo.